Salaamtaa keessan dhageeffachuuf asii jeneetarii natti iyya. Hin dhageenye. Isin garuu deebiftan waajibni bu'e na fakkaata. Sagaleen kiyya numa dhaga'amaa isinitti? Warri duubaa dhaga'amaa? Dhaga'amaa sagaleen? Alaa kulli haaliin, obboleessa kiyyaa kan har'a seenaa hojjete, tarree goototaa, tarree hayyootaa, warra seenaan baaburri seenaa harcaasee bira taru irraa Rabbi najaa isa baasee taraarrii faana taarikaa dhalootaaf lafa kaa'e keessa galuu isaatiif dura dursoo baga gammadde jedhaanii, baga Rabbiin sadarkaa kanaan si gahe jedhaanii, yoona achis nama tabba ulfinaa, tabba kabajaa, milkaa'inaa gubbaa cehu Rabbi isa haa taasisu. Kitaaba kana kitaaba harfii qofa ta'ee, qubee qofa ta'ee kitaaba irratti hafuumi, qaama namaa gasseenee dhaloota kana biqilchee, bishaan ta'ee margisiisee biqilchee dhaloota kana jijjiiru Rabbi haa taasisuufi. Maqaan kitaabichaa waa'ee nama dhuunfaa Waa'ee nama dhuunfaan dubbatu kitaabni. Waan kee, waan kiyya, jiruu tee, jiruu tiyya. Gatii haga an asirra jiraadhu waan yoo isa jabeessine isaan malee wanni tokko hin jabaanne. Mata dureen kitaabichaa maali maqaan? Mata dureen kitaabichaa maali maqaan? Yeroo kee wayita jedhu, ati wayita dubbifte eenyutti haasa'u jira kitaabni? Yeroo kiyya jedhee mucaan gizee barreesse, kitaaba kana barreessu. Yeroo kee jedhe. Kitaabaa bantee dubbisuun jechi kun qofti ergaa qaba. Yeroo kee, kennama kee, qabeenya kee, ulfina kee, seenaa kee jechuudha karaa gabaabatti yeroo kee jechuudha. Alhasan al-Basri rahmatullahi alayhi wayita dubbatu jecha gabaabaan maalummaa yeroon qabdu lafa kaa'e. Yabna Aadama innamaa anta ayyaam. Guyyaa jechima jechuunu guyyoota jedha. Guyyootatu wal gahee fooniif lafee uffatee lafa kanarra deema jedha. Edaa kanaaf yoo guyyaan dhumu namni du'a. Edaa guyyaa jechuunu suma torbee, ji'a, daqiiqaa, sakandii, waggaa wanti jedhan kun wal gahee umrii tahee, ati immoo umriin sun immoo fooniif lafee kee ta'ee gaafa umrii fi daqiiqaan kee dhumte immoo ati duniyaa irraa dhabamta. Edaa yeromatu lafee uffatee deemaa jira jechuudha. Yeromatu foon uffatee socho'aa jira jechuudha. Innamaa anta ayyaam fakullamaa dhahaba yoomun dhahaba ba'du. Yoo cinaan tokko dabru, yoo guyyaan tokko dabru, sakandiin tokko dabru, daqiiqaan tokko dabru, simarraa qaamni kee, cinaan kee, dhiigni kee tokko dabraa jira jedha. Yeroo kee jechi jedhu kanumatti gabaabsamaa. Wanni birrii jedhan ka har'a mataa namaa dhahee, yoo rafullee birri, yoo ka'ullee birri, taa'ullee birri, wanni inni haasa'u birri, haga mataan isaa bir jechuu gahu takka mataan keessaa faca'uu gahu waa'ee birrii qofa haasa'uu fi birriin kun bakka yeroon hin jirretti. Amma birriin sa'aatii harkaa bitti malee yeroo bitti? Birrii sa'aatii harkaa ni bitti, garuu yeroon bittu. Yeroo fi sa'aatiin tokko akka zamana ammaatti yoo hiikne yeroo fi sa'aatiin tokko miti. Sibiilli harkarra hidhattu sun tarii warqii bituu hin dandeessi. Ka sibiilli ati harkarra hidhattu bifa bareedaa yoo laalan nama harkisu. Amma sa'aatii kaameraa ofirraa qabu jira, sa'aatii intarneet ofirraa qabu jira, sa'aatii bilbila ofirraa qabu jira. Garuu birriin suni sa'aatii harkarraa bitte malee umrii kee ka Rabbi sii kenne san bituu hin dandeettu. Birriin siree bitti malee hirriba hin bittu. Birriin marfee fi kiniinii bitti malee fayyaa hin bittu. Birriin irfoonii bitti malee maal hin binne? Gurra hin bittu birriin. Birriin har'a namni gatii guddaa itti goonee, akka hayyoonni jedhanitti, namni birrii waa hunda jedhee amanu birriif waa hunda ta'a jedhan. Birriif jedhee waa hunda ta'uun isa dhibu jedhan. Kijibuullee, nama ajjeesuullee, nama gurguratuullee, nama ganuullee ma danda'a. Namni birriin anaaf waa hunda jedhee amanu birriif waa hunda ta'a jedhan. Birriin tun gaafni isiin gatii argattu, qabeenyi ati hafarsitu kun gaafa inni gatii argatu gaafa yeroon kee jiraate qofa. Daqiiqaaf sakandiin kee dhumnaan ardii tanarra jiraachuun siin hayyamamu. Namtichatu osoo bishaan waraabu jiru eela bu'e jedhan, eela bishaan keessaa waraaban kan. Eela bu'eeti namni akka godhee godhee keessa gadi bu'anii maslaalii kaahatanii baasanii, erga achi gubbaa ol kaahanii dirree irra ciibsanii, namni wahii dhufee aanan wahii birciqqootti fidee kenneef. Aanan san dhugee takkaa tasgabbaa'ee qabbanaa'ee yeroo inni jedhu, "Akkamitti asirraa kufte?" jedhanii gaafatan. Akkuma xiqqo miidhame sanittuu ka'ee isin garsiisa jedheeti, yeroo asiin ejjadhee garana tarkaanfadhu jedhee wayita itti garsiisu, ammallee achuma mucucaa ta'e natti deebi'e. Yeroo lammaffaa bu'anii ilaalan, qad maata, du'e namtichi. Edaa inni aanan santu ganda keessatti hafee awwala du'uu dhabee deebi'e gara duniyaa. Kanaafuu daqiiqaa hafte san wajjiin rizqiin hafe. Ati haga umriin kee daqiiqaaf sakandiin kee jiru rizqii kee hin dhabdu. Abadan, haga sakandiin kee jirtu, daqiiqaan kee jiru addunyaa kanarra, abadan rizqii kee hin dhabdu. Waliigalatti haasawa baay'ee keessan deemu, lafa fagoon na eeggata. Addunyaa tana dhufne jirra, kunoo lafarra. Osoo hin beekin, osoo hin filatin dhufne addunyaa tana. Biyya itti dhalannu hin filanne, bara dhalannu hin filanne. Keessattuu osoo barana dhalachuu si filachiisanii gara haadhaa keessatti hin dhalattaa? Bara kana jechuudha. Silaa namni gariin osoo dhalachuu feetii bara kam dhalattee, gadaa Rasuulaa akkas jedhee hawwa. Garuu Abii Jahlii fi Abii Lahabi illee gadama Rasuulaa dhalatan. Garuu jahannam seenan malee. Murtiin dubbiin bara keessa dhalatu miti, bara wahii. Biyya wahiitti dhalatu miti. Makkatti osoo dhaladhe jettee, garii warra Ameerikaa illee jedhuun numa jira. Makkatti dhaladhe osoo jedhe, Abii Jahl illee Abii Lahab illee warri salphate sun Makkama dhalate. Biyyoomaa miti ka waa namaa godhu. Baraa miti ka waa namaa godhu. Osoo abbaa filadhu siin jedheen, osoo dhalatiin dura abbaa gaarii wahii ilaaltee, yookiin aalima yookiin nama jaalattu wahii ilaaltee, abbaa kiyya osoo inni naa ta'e jettee filatta. Abbaan irraa dhalattullee murteessaa miti. Murteessaan suma mataa kee. Namni si awwaale, namni si affane, akka ati seenaan hojjanne, akka ati addunyaa tana gubbaa faana wahii keettee asirraan dabarre si affane suma mataa kee. Bara tokko Ameerikaan leenjii kennaa turanii jedhani. Namtichi leenjii kennu kuni dhumarratti gorsa wahii ummata leenjii kenneef kana dabarsa jedhee waraqaa tokko maxxanse. "Guyyaa boruu nama akka isin seenaan hojjanne, akka isin faana wahii dhaloota lafan keenye, akka isin gaflaa fi dadhabbii ofirraa hurguftanii nama hin taane isin sakaale tokko du'e. Osoo inni hin awwaalamee qabrii biyyee jalan seenne, reeffa isaa laaltanii bor galma akkanaa koottaa" jedhe. Namnummaan kun kami ka jedhu mataan isaa cinqamee dhufe. Yaa'ee kun qixaaraan kun sayyaaraan dhufee galmi guutame. Girdoo maggaarrajaa saaqaniitii saaxinii reeffa as baasan. "Cufti keessan tokko tokkoon ka'a, koottaa, reeffa jiruu isin dhoogge san laalaa" isaa osoo hin awwaalamin. Namuu tokko tokkoon ka'ee dhufuu jalqabe. Yeroo inni dhufee saaxinii sanduuqa afaan irraa bananii qadaada gadi ilaalu, saaxinii keessa reeffi hin jiru. Wanni saaxinii keessa jiru mastawaatii yookiin bililleedha, daawwitii. Namni fiigaa dhufee wayita akkana gallaalu eenyuun arga? Ofuma arga namtichi. "Si edaa anaa" jedhee namtichi ofirraa duuba deebi'e. Kunis fiigaa dhufee yoo inni akkana gadi ilaalu, inni reeffa soqa. Reeffi inni baanu immoo san. Karaa gabaabatti namni akka ati barattee nama hin taane, hojjattee bakka namaan geenne si godhe manuma kee jira. Mastawaatii yoo manaa qabaatte fuudhi ilaalee agarta. Karaa gabaabatti jechuudha. Waliigalatti warri yeroo isaanitti fayyadame seenaa dalagee duniyaarraa deeme. Famasalan, Rasuulli waggaa meeqa jiraatan? Waggaa 63. 63 keessaa ka isaan seenaa ittiin hojjetan meeqa? Waggaa meeqa? Waggaa 23 qofa. Fataha duniyaa. Fataha alquluuba qabla albilaad. Qalbii bananii, addunyaa bananii, minbara mukaa gubbaa dhaabatanii addunyaa jijjiiranii, har'a minbara warqiirra dhaabbannee addunyaa jijjiiruu dadhabne. Li'annahu nuyi dhaabbatu kanatu muka na fakkaate, amma ka minbara kanarra jirutu muka. Gadaa Rasuulaa warqiitu mukarra dhaabbatee haasee addunyaa tana jijjiira. Amma garuu waan muka fakkaata. Haasofni keenya muka dhahaa, na argii fi na xiinxallii, na ajaa'ibii qofaaf waan haasa'uuf asumatti Rabbi irraa gadi hargufa. Jijjiiraman fidu. Rasuulli Rabbii waggaa 23 muka irra dhaabbatanii, masjida yoo roobni roobu akkasumatti itti gadi seenu. Yoo bishaan itti bu'u dhoqqee keessa sujuuda bu'aa addunyaa kana jijjiire Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umrii waggaa 23 qofa. Famathalan Abaa Bakri Siddiiqiin fudha. Inni illee waggaa meeqa jiraata? Akkuma Rasuulaa waggaa 63. Waggaa 63 jiraatee duniyarraa deeme. Rasuularraa gaafa itti gaafatamummaa fudhatee bakka bu'u waggaa 2 fi baatii 2 qofa bulchuudhaan addunyaa tana sochoose Abaa Bakri Siddiiq. Umrii baraka akka itti qabatan beekan, yeroo ofii akka itti kuufatan beekan. Dubbii jaraa keessan fagaadhu. Imaamu Shaafi'ii wayta jedhan nama manguddoo dulloomaa wahii se'anam. Imaamu Shaafi'iin addunyaa tanaaf aduu ture suni waggaa 54 qofa jiraata. Ibnu Teemiyyaan erga sahaabaatii fi taabi'ootaati namni ilmii Ibnu Teemiyyaa fakkaatu dhufne dhan ulamaa'ni. Ilmiin Ibnu Teemiyyaa min karaamaatiin awliyaa, ulamaa'ni akkana jedha. Kitaabni waa'ee Ibnu Teemiyyaa haasa'u qofti ardii kanarra kitaaba 3000 oltu jira. Inni kitaaba 1000 ol allafe. Kitaaba isaa osoo olii gadi cuunfanii mujallada 500n ta'a jedhan. Waggaa meeqa jiraata? Waggaa 67 qofa jiraata. Umar bin Abdulaziz waggaa 40n guunne. Siibawayhi abbaan seenlugaa afaan Arabii bocee sirnaan kitaaba inni kaahe san sheekotii keessaa bahuu dadhabdee gadha. Galaana isaatti lixxee nama hedduu nyaate kitaabni sun. Siibawayhi waggaa 32 qofa jiraatee addunyaarraa deeme. ماذا فعل أهل التسعين والمئة إلا ملأوا الحمام. Shinti beetii guutuu gaafa asirraa deemnu jaakettiif surreen kopheen manatti nurraa hafu kana seenan. Waan addunyaa gubbaatti namni gariin hambifatee deemaa jiru surree, jaakettii fa'a, mobaayila lama fa'a dhiisee deema namni gariin. Maasha Allah, maasha Allah alayhi. Gaafin asirraa deemu wanni isarratti boohu yookiin mobaayila isaati, kophee isaati. Dhalachuu isaatu duniyaan hin dhageenye, du'uu isaa kanaaf namni hedduun hin beekne. Kanaaf umrii keetitti yoo fayyadamte qofa gaafni ati nama taatu sagantaa itti goota, hiriyyaa filatta, jiruu tee tartiibaa fi karoora itti goota. Gaafa san yeroon kitaabichi ani uma kitaabni dhaamu fakkaata, dubbisan fakkaata, isinitti illee dheeressee nama dubbii akkuma bilbilaa gurra dhageeffate asitti harcaasee deemu miti. Nama seenaa hojjetu Rabbi nu haa taasisu. Kitaaba kana Roobe keessatti barreeffame, nama ijoollee Baaleetiin, ijoollee Roobeetiin, ijoollee Agarfaatiin barraa'ee. Galma kana keessaa namni osoo hin bitatiin bahu dhufuun keetu waan bu'aa qabu natti hin fakkaatu. Karaa gabaabatti kitaaba dubbisuu akka waan foon jaalalli kitaabaa irra taa'u Rabbi nu keessatti hin kalaqiniiti. Keessatti nuti ummanni Oromoo kitaaban dubbifu. إنسان لا يطالع الكتب, namni kitaaban dubbifne fooniif lafee ho'aadha. Reefa ho'a du'e jechuuf ruhiin keessa jirti, qorraachuu hin dandeenyu. Garuu reefa ho'aadha namni kitaaban dubbifne. كتلة من اللحم والعظم والدم, dhiigumaa fi lafee wahii wal gaheetu kanumatu yaa'a jechuudha namni kitaaban dubbifne. Namni kitaaba bakka hin kennine jiruun bakka isaan kennitu. Namni kitaaba bakka hin kennine, ummanni kitaaban dubbifne hin baay'ata, hin waca malee hin dhagahamu. Ummanni kitaaban dubbifne hin nyaata malee beelan bahu. Ummanni kitaaban dubbifne hin uffata malee yoomuu daaran bahu. Ummanni kitaaban dubbifne baay'atee ardii guuta malee barakaa hin qabu. Aayaa 6200 oli keessa aayaan jalqaba buute salaata, masjida ijaaraa, galma hundeessa hin jedhu. اقرأ, dura dubbisi. Sanuu طالع hin jenne, تعلم hin jenne, jecha اقرأ، لأن ما يقرأ أوسع، لأن السماء تقرأ والأرض تقرأ. Dacheen hin qara'amti, samiin hin qara'ama. Kitaabni qubeen barraa'e qofaa miti. Khilqaa Rabbiin uume gaarri hin qara'ama, ilmi namaan qara'ama. Kitaaba dubbifamee hin dhumne. Ardiin, galaanni, duniyaan, jiruun har'a keessa irru dubbifamee hin dhumne. Kanaaf jecha dubbisi jedhu filatee awwala Nabi Muhammad irratti goda Hiraa'a kamana Khadiija irraa kennu meetirii 12 fagaatu keessatti gaafa Ramadaana keessaa Rabbiin Nabi Muhammad irratti اقرأ jecha jedhu dhaale. ولكن للأسف أمة اقرأ لا تقرأ. Ummanni iqraan itti buute har'a qara'aan jiru garuu. Rabbi rahmatu haa godhu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.